بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata dureen guyyaa har'aa walitti nu qabe qabla al-ghuruub, osoon dhihin jedha. Osoon dhihiniin aduu ati agartu tanaa miti. Aduu abdii ati keessa jirtu sani. Aduu kaayyoo osoo aduun carraa si jalaan dhihin, osoo aduun humna ati qabduu si jalaan dhihin, osoo aduun abdii fayyaa ati qabdu si jalaan dhumin, igtanim khamsan qabla khamsin, waa shan osoo salphinni shan hin dhufne saamadhaa ka jedhe Nabi Muhammad. Dubbiin har'aa qabla al-ghuruub jedhu kun dubbii san ibsa. Nama tokko ture, waggaa 9 dura duniyarraa deeme. Waggaa 62tti du'e. Waggaa 30 Afrikaa keessa naanna'e. Harka isaatti nama 11,000,000 yookiin akka aalimni gariin jedhutti Xaarik As-Suwaydaan 13,000,000 harka isaatti amane. Dhaabbata raadiyoo qofa FM nu beeynu kana Afrikaa keessa waggaa san keessa, bara durii keessa, dhaabbata reediyoo jaha banee tamsaase. Miskiinaa fi faqiira, yatiima nama 60,000 qallaba. Ijoollee homaan qabne nama 500,000 ol barumsa barsiisa. Du'aata, sheekotii bobba'anii da'waa godhan. Sin ajaa'ibaa bara. Waggaa 8 dura qorannoo tokko dubbisee, amantaan Porotestii daa'ii yookiin nama karaa amantii isaaniitti waamu waggaa 8 dura nama 7,000,000 leenjisanii addunyaarra raabsan jedhan. Nama 7,000,000, dubbii waggaa 8 duraa si himaa jira bara. Har'a maal hayyam, nama 7,000,000 leenjisanii addunyaarra raabsan jedhan. Xayyaara 300 ol qaban. Adada waggaatiin baajanni isaanii bahu baajata biliyoona 4tu adada waggaatiin isaanii ramadama jedhan. Namni seenaa isaa dubbatu jirru maqaa isaa isin hin dhoyne an. Harka isaatti 11,000,000 yookiin 13,000,000 oltu amane. Qur'aana qofa mushafa 51,000,000 Afrikaa keessa raabse. Umriin isaa waggaa 62 qofa jiraate. ماذا فعل أهل التسعين والمئة؟ حياة آخرها كأولها. Salafa gurguddaa seenaa dalagan, hayyoota addunyaa kana raajii dalagan, umrii isaanii yoo daawwattan, yoo xiinxallitan, umrii isaaniitii fi hojiin isaanii gonkuma waliin gitu. Aalimni guddaan taarika keessatti beekamu, abbaan naxwii, waggaa 32 addunyaarraa deeme, Siibawayh. Imaamu Shaaficiin waggaa 54 du'e. Ibnu Teemiyyaan waggaa 67 du'e. Imaamu Nawawiin waggaa 44, waggaa 45tti du'e. Umar bin Abdul Aziz waggaa 39 yookiin 38tti du'e. Ulamaa muraasa ka akka Imaamu Maalik, ka akka Ibn al-Jawzii, jaratu xiqqo umriin isaanii ol siqa malee, ka akka Bukhaarii waggaa 62 du'e Bukhaarii, Imaamu al-Bukhaarii rahmatullahi alayhi. Namni seenaa isaa isinii himaa jiru kun harka isaa mirgatti Qur'aana qabatee, ka bitaatti soorata qabatee, qixxaa qabatee Afrikaa keessa waggaa 29 naanna'e. أعلى قمة في أفريقيا Kilimanjaaroo, gaara guddicha Taanzaaniyaa keessatti argamu Kilimanjaaroo gubbaa bahee harree fe'atee. يقول في تاريخه, namni sun waan jedhu, namni sun bar nama magaalaa Adaamaa kana keessa ashaaraa qabu, seenaa asii qaba. Masjida Najjaashii waggaa 18 dura magaalaa Adaamaa kana dhufee ture. Waggaa 30 wayi dura biyya Arabarraa ka'ee Baalee Roobee dhaqeeti lafti bakka Rira jedhamutti itti dhiite. Bakka bulu dhabee isaa mana jala taa'u namni itti namni wahii qabee ol seensee bulche jedhan. Warra gaafa san isa argetu naa hime. Ganama ka'ee karaa san cinqaa fitnaa sanii wajji dalloon dhaqee Waaqoo Guutuu wajjiin wal arge jedhan. Wa huwa Abdurrahmaan As-Sumayxi rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Abdurrahmaan As-Sumayxi nama waggaa 8 ykn 9 dura duniyaa tanarraa godaane. Rajulun bi ummah ummatun fi rajul ummatun fi rajul. Lafeen inni qabullee lafeema nu wajjin dhalanne lafeema 206. Surriillee takkuma qaba. Sa'aatiin inni jiraatellee wagga sa'aatima 24. Isaa addatti sa'aatii 25 sa'aatii 30 hin kennamne. Akkuma keenya qorri isalleen guba. Oo'i isan laallessa. Fedhii jiruu duniyaatiif fedhii qananii jiruu duniyaa akkuma keenna qaba. Yuunivarsiitiiwwan gurguddaa addunyaa keessaa bakka 5 irraa eebbifamuu wajjiin Qananii duniyaa gadi naqee bosona jaartii isaa Ummu Mus'abii wajji bosona Afrikaa keessa waggaa 29 naanna'e. Waan jedhee himu guyyaa tokko ganda tokko Islaamummaa seensisuudhaaf Yeroo nu kaanutti warroonni karaa san beekan lagatu jira layni karaa kanaa naacha qabaa ni duuta namni tokko bishaan san seenee achi booda aakirama gala karaa kana hin bahin jedhaniin. Jennaan ka dura maaliif baane isaaf baane wanni lafarra jiru hundi ka isaati osoo isaaf hojjannu bineensa nutti ajajee Bineensa nutti ergee ka nu nyaachisu yoo tahe isumatu waan ofii hin barbaadinii nuun ka'a jedhe. Abdurrahmaan As-Sumayx hiriyoota isaa qabatee bishaanis seenan. Itti bu'anii haga mul'iitti isaan liqimsee gama bosona achi bahanii wayta jedhan ummanni gugurraachi bosona keessaa itti as ba'e. Ummanni asiin dura pheenxee mataa haaressite subhaanallah. Itti dhufanii mataa qabatan. Akkamiin laga san ceetanii dhuftan jennaan waan nu deemnutu waan dhugaati saniin Rabbi nu tumsa jedhaniin maaliin deemtan jedhee manguddoon ganda sanii namatu jidduu taa'ee afaan hiiku jira bar jennaan amantii akkana akkanaatiin deemna amantii san waan ofii dhuyne san isin obaasuu dhufne jennaan waan biraatii miti ulaagaa biraa isinirra hin barbaannu qabeenya biraa isinirra hin barbaannu nuti gandi kun akka rooba dhabnee waggaa 7 Yoo amantiin ati harkaa qabdu, Rabbiin ati gabbartu ka itti nu waamtu kun ka si dhagahu tahee har'a rooba nuu roobe, cufti keenna gandi kun guutuun Islaamummaa galchuu ala of sii qaba jedheen manguddichi. Qormaanni dhufe. Abdurrahmaan As-Sumayx achi siqee wadda'adhee jedhe. Fasajadtu sajdatan xawiilatan maa rafa'tu ra'si sujuuda bu'ee achumatti hafe jedhe wallaahi wabillaahi jedha aljaziira alwasaa'iqiyyaa gubbatti himaa bar afaan isaatiin dubbataa bar osoo an mataa san ol hin kaasin qabbanti wahii dugda kanarra na dhufte jedhe Yoo an salaama baafadhee ol laalu duumessi qaata nu haguuge jedhe. Sa'aatii muraasa booda roobni ajaa'ibaa ka samii kana gubbaa gadi naqame dachee quubsee obaase waggaa 7 booda dacheen duniyaan bariite jedhe. Fa'aslamat tilka alqabiilatu kulluhaa gandi sun guutuun shahaadaa qabatanii islaamummaa seenan jedhe Abdurrahmaan As-Sumayt. Seenaa jara kanaa wanni kaafnuufi ittiin haa bashannannu sa'aatii ittiin haa dabarsinuu miti. Nullee nama dhufne duniyaa tana gubbaa bakka dhaloonni dabre itti dhaabe irraa baallii fuunee haga dhaloonni dhufu nurraa taqabbalutti nurraa fuudhutti duniyaa tana gubbaa jiraan. Addunyaa tana gubbaa faana hedduutu dhufee dabre. Faana garii dhalachuu isiiti duniyaan hin beeytu. Dhalatuma isaatu nama gaafa inni dhalatu bar Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jecha seenaa tokko dubbate. Addunyaan gaafa ati asirraa deemtu siin boohin haguma ati asirra jiraattee sin jaalanne kenna jedhe. Namni gaafa asirraa deemu addunyaa hin hir'isin haga asirra jiraatee addunyaan daballe jechuudha. Namni dhaloonni isaa addunyaa kanaa waan fidin waan dabalin duuti isaa addunyaa kanarraa homaan hir'isu. ضع بصمتك على التاريخ ashaaraa tee faana kee waan hojjattu waan qabdu san addunyaa tana gubbaa waa kaa'i duniyaa tanarraa deemi. Yuunivarsitii ijaare yookiin miidiyaa bani yookiin dowlaa tokko gadhaabi jechuu miti. Seenaa hojjechuun homa harkaa qabdu san, homa Rabbi sii kenne san, homa dandeettu saniin dhaloota kanaa waa bu'aa buusi. Imaamu Zahabiin nama tokko dubbatee Siyaru Aclaami Nubalaa keessatti, أن رجلا تخصص في تعليم العميان القرآن الكريم. Nama ija hin qabne qofa Qur'aana haffaziisa jedhee of qabe jedhan. Namni tokko nama 70 nama ija hin qabne Qur'aan haffaziisee duniyarraa deeme jedhan. Ashaara taarika gubbatti ashaaraa kaa'atee dhabe. Salafa dabre warra seenaa gurguddaa dalage, fakkeenyaaf aalima guddicha mootummaan Fath ibn Khaaqaan jedhamu waggaa 15 eela keessatti hidhe. Imaamu Saraksi, الإمام السرخسي، ألف كتابا تحت الأرض، وهو كتاب المبسوط في الفقه في 20 مجلدة. مجلدة yookiin jildii 20 ardii jala taa'ee bi'irii akka zaambila nyaataatiin waraqaa fi waan inni ittiin barreessu zaambila nyaataa wajjin gadi erganiif. Waggaa 15 eela keessatti mootummaan hidhee, darasoonni wayta qaamni mootummaa waraanni dhufee irraa ari'u malee gubbaa bi'irii kana ta'anii irraa qara'an. Inni asii ol lallaba, warri Quraana kitaaba dubbisu achitti gad lallaba. Luukinaa ergaa jedheeti zaambila nyaataa wajjin kitaaba gidee kitaaba waa'ee nikaaha dubbatee xumuru, "هذا آخر كتاب من كتاب النكاح كتبته في بئر كذا وكذا سنة كذا وكذا." Kitaaba isaa dubbiftan yoo fuutanii dubbiftan, waan kana jedha. Fuula tokko, boqonnaa tokko itti fixu bi'irii keessatti, eela keessatti, bara akkanaa achitti barreesse jedhee dubbata. Waggaa 15 cabe, salphadhe, kufe, ilma namaa keessaa bahe hin jenne. Ardii jala taa'ee seenaa dalaga. Yoo nulleen har'a biyya kanaaf ana lahaa, seenaa kiyyaaf ana lahaa, anatu jira, dhalachuu kiyya addunyaa mirkaneessuuf waa hojjechutu mirkaneessa. Erga dhaladhee duniyaa tana gubbaa dhufe, erga Rabbiin addunyaa tana gubban na baase, erga ol mul'adhe, dhalachuu fi dhabamuun kiyya wal qixxaahuu hin qabu. Seenaa wahii dalagee duniyaarraa deemuu qaba ufin jechuu qaba namni. Milkii Booruu, gaaddisa duniyaa fi akhiraa.